Adda baaftu jaarsi isii ka duraa san yookaan manguddoo irratti gizee manguddoon gartee ilaala. Gizee manguddoon maallaqa maarii deebistuuf waciillee gizee deebisaniif maal jetteeni ani intala teessan isinii dhiise sigalee isinii dhiise maarii isinaa deebisaa sigalee deebisaa isinii dhiise bikkatti feete maali waan gurbaa fi gartee manguddoo bikkasanii gaafatan. Amma manguddoon fixxee aadatti maal godhan beektaa miciyyuma duraa fixanii akkuma gartee akkuma ammaan tana isii duubaa nama isiin hin feene kannan kanatti wanguddoon wal duubaa fixachuun mala hiikuu fi faan mala. Gala hiikuu fi faan mala. Mucayyoo nama maal godhu qabdiree manguddoo yeroo san jiruu fi abbaa isii wayita maallaqa deebiftaniif wayita maarii kiyyaas deebiftaniif gurbaadhaaf. Deebeen illee ta biraatti fuute. Akkam godhee takka qabxii takka ta isiirra deebi'uu qabdu. Mucayyoon gartee adda baafachuu qabdu. Yoo immoo dhugaadhaa wanni kun akkanumatti akkamma isiin jettu kana ta'e dirqamaan kannanii waan kana gartee dirqiin nikaa yoo godhan taate nikaan nikaa gubbaan hidhamu. Nikaan nikaa gubbaan hidhamu. Kanaafuu waan kana isiin abbaa isii dawwaltee manguddoo gaafas jirtu gurbaa haala kamirratti maarii fi gartee maallaqa deebistanii fi inni ta biraa fuudha. Eegasii ati koottu bakka nuti dubbii fixanne koot deebi'ii jaanii mijootan akkasuma kusii miti akkas naan jaanii. Kanaafuu bikkituun qabxii isiirratti achi deebiti. Isiin waan kana adda baafattee yookaan telefoona kiyyarratti yookaan isinirratti dawwaltee haa isinii himtu. Bareeda inshaallah. Bareeda inshaallah. Obboleettii teenya egaa kunoo dhageessee murtiidha. Yoo gartee kallattiin amma bilbiluu illee dandeessu inshaallah. Hanga gartee gaafiilee xiqqoo lama sadii qabna. Hanga gaafii san gaggeessinutti bilbiltee illee waan kana adda baasuu dandeessu inshaallah.